Jaha warra biyya alaatti imalanii dhufan yommuu ta'u qofaatti baafamanii hordoffiin taasifamaafi akka ture Ministiriin Fayyaa Dooktar Liyaa Taaddasaa himanii jiran. Tokko immoo biyya alaatti kan hin imalin akka ta'e himan. Kanaanis lakkoofsi namoota dhibee koronaatiin qabamuun isaanii Itoophiyaa keessatti mirkanaa'e 92 gahee jira. Magaalaa Finfinneetii fi naannoo isiitti dhibee koronaa dahoo godhachuun weerarri lafaa hammaatee jedhan jiraattonni. Jiraattonni BBCf yaada kannan tibbana keessumaa eega dhibeen koronaa ijoo dubbii tahee duulli lafa Oromoo naannawa Finfinnee weeraru garmalee hammaatee jedhanii jiran. Namni yaada kanne koronaavaayirasiin lafa Oromoo warra weeraruuf hawwaa turaniif carraa gaarii uumee jira jedhe. Kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyoo aanaa shanaffaa qaxanaa 7 fi 8tti weerara akka maleetu jira jedhan jiraattonni. Tibba dabre warra dhibee koronaa dahoo godhachuun ijaarsa seeraan alaa irratti bobba'an kutaa magaalaa Booleetti tarkaanfiin irratti fudhatamu bulchiinsi magaalaa Finfinnee beeksisee ture. Warri Baaldaraas fi Injuu immoo tarkaanfii bulchiinsi magaalaa tanaa ijaarsa seeraan alaa irratti fudhachaa ture akka malee balaaleffate. Yeroo ayyaana kana uummanni of eeggannoo cimaa taasisuu akka qabu ogeeyyiin fayyaa hubachiisan. Ogeeyyiin fayyaa OMN'f yaada kanan amalli vaayirasii kanaa sirriitti waan hin baraminiif beeyladootarraa gara namaattis dabruu waan maluuf yeroo qalmaa if eeggannoo cimaa taasisuu akka qaban hubachiisanii jirani. Abdusalaam Hassantu dabalata isaa qindeesse. Pilaaneetiin ilmi namaa irra jiraatu lafti koronaa vaayirasiin qoramaa jirti. Dhukkubni kun balbala biyyoota hundumaa rukuteera. Hanga yoonaatti miiliyoononni dhukkuba kanaan qabamaniiru 140,000tti kan dhiyaatan immoo dhukkuba kanaan lubbuu isaanii dhabaniiru. Biyya keenyattis dhukkubni kun lammiilee 80 ol to'annoo fi jala galfatee jira. Kan hordofees tattamsa'ina dhukkuba koronaa to'achuu fi hir'isuuf yeroo garaagaraatti tattaaffiin garaagaraa godhamaa ture. Ayyaana itti deemamaa jiru kanaanis wal qabatee wantootni godhaman tatamsa'ina dhukkuba kanaaf carraa akka hin uumne of eeggannoon akka godhamu dhaamamaa jira. Vaayirasiin koronaa gosoota afur kan qabu yoo ta'u isaan keessaa tokko horii irrattis kan mul'ate akka ta'e ogeeyyotni fayyaan himu. Horiin dhukkuba kanaan qabame akkuma namaa mallattoolee garaagaraa kan agarsiisu yoo ta'u isaan keessaa tokko garaa kaasaadha. Akka ministeerri fayyaa Itoophiyaa jedhetti hawaasni ayyaana Faasikaas deemaa jiru kanaaf horii wayita qalu dhukkuba kanaaf akka of hin saaxille of eeggannoo gochuu akka qabu dhaame. Ogeeyyotni fayyaa Yuunivarsiitii Arsii fi Yuunivarsiitii Jimmaa irraa OMN dubbisas yaada kennaniin uummatni biyyattii ayyaana Faasikaa dhufaa jiru kanaaf qophii gochuurraa kaasee of eeggannoo gochuu qabu jedhan. Horiin ayyaana kanaaf qalamus tatamsa'ina vaayirasii koronaa kanaaf akka hin oolle of eeggannoon barbaachisu godhamuu qabaa jedhan ogeeyyotni kunneen. Namni horii gaafa bitachuu deemu mataa isaa wantoonni nuyi irra deddeebinee jechaa turre akka yeroo yeroodhaan saamunaadhaa fi bishaaniin akka dhiqatanii fi fageenya isaanii eeggachuu akka qaban wanti nuti irra ibsinu inni sun akkuma jirutti ta'uu qaba jechuudha. Isa eeggachuu hin qabnu yeroo baay'ee waan akkasii focusii keenya achirraa shift gochuu hin qabnu jechuudha. Vaayirasichi kun gosa afur qaba. Kanneen keessaa ammoo inni kun koronaa vaayirasii SARS-CoV-2 kun horii irratti illee argamuu ni mala jechuun normally bineensota akka simbira halkanii kanneenii kan biraa ammoo horiillee qabuu ni danda'a vaayirasiin kun. Amma horii irratti mallattoo inni mul'isu horiin garaa kaasaa yookiin baasaa qabaachuu ni mala. Of eeggannoo barbaachisa. Foon erga qalamee booddee vaayirasiin kun foon irra yeroo dheeraadhaaf turuu danda'a. Temperatureoota garaa garaa dandamachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf firiijii keessa keenya yoo ta'e firiijiin amma digirii seentigireedii afuridha. Isa keessa amma sa'aatii 72tti turuu danda'a. Yeroo nyaata bilcheeffannu ho'i nuyi itti fayyadamnu even isa dandamachuu hin danda'a jechuudha vaayirasiin kun. Kanaaf amma danda'ametti nyaata dheedhii ta'ee fi sirriitti hin bilchaanne yeroo kanatti avoid gochuutu nurra jira jechuudha bakka koronaa ofirraa ittisuudhaaf. Akkuma aadaa ta'e hawaasni horii tokkoffaa gamtaan qalee waliif qirca kan jedhan ogeeyyotni kunneen Wayita kanas tatamsa'ina vaayirasii kanaaf haalli jiru mijataadha jedhan. Hawaasni ayyaana kana wayita kabaju yoo danda'ame walitti dhufuu yoo baate gaariidha. Ta'uu baannaanis gamtaadhaan fayyadamuun hafee fageenya isaanii eeganii dhuunfaa dhuunfaadhaan fayyadamuu akka qabaatan ogeeyyotni fayyaa kunneen dhaamanii jiru. Bulchiinsa magaalaa Najjootti yeroo weerarri koronaa akkanatti hammaate kanatti walga'iin qaama mootummaatiin taa'amaa jiraachuu himan jiraattonni. Ogeessi fayyaa taa'amuu walga'ii kanaa mormees guyyaa kaleessaa poolisiidhaan qabamuu OMN itti himan maatiin ogeessa kanaati. Lalisaan Idris dabalata qaba. Faca'iinsa vaayirasii koronaa to'achuuf jecha ji'a Eebilaa kana keessa murtee ministeeronni biyyattii dabarsan bu'uureffachuudhaan manni maree bakka bu'ootaa labsii yeroo hatattamaa labsuun isaanii yaadatama. Labsii kana keessattis qabxiiwwan garaagaraa jiran keessaa baay'ina nama afurii oliitiin walitti qabamniif walga'iin dhorkaa ta'uun isaa isa tokko. Namoota qabxiiwwan kana cabsan irratti tarkaanfiin fudhatamu ifatti kaa'amuu baatus seerri kun qaama mootummaa kamuu dabalatee uummata mararratti kan hojjetu ta'uusaa labsichi ni heera. Haa ta'u malee, naannoo Oromiyaa garaagaraa keessatti seerri kun cabuudhaan yaa'iin gabaaf walga'ii garaagaraa adeemsifamaa akka jiru jiraattonni komee dhiyeeffachaa jiru. Haaluma kanaan gaafa Eebila 15 magaalaa Najjoo ganda duwwaa 4 keessatti walga'iin namoota hedduu hirmaachisee adeemsifamaa utuu jiru, ogeessi fayyaa itti gaafatamaa dhukkuboota daddarboof qulqullina magaalittii ta'uun tajaajilaa jiru Obbo Girmaa Wadaajoo namni jedhamu walga'ii kana waan mormeef poolisiin isaan to'atee jechuun maatiin isaa OMN itti himani. Obbo Girmaa Wadaajoon ogeessa fayyaa bulchiinsa magaalaa Najjooti. Dhimmuma dhibee tatamsa'ina koronaa kana irratti utuu dhibichi gubbaan leenjii gadi hin bu'iin intarneetii garaagaraa irraa maateriyaalii qopheeffatee leenjii kennaa ta'e hojjetaa mootummaafis qaamota hawaasaa garaagaraa kanaan dura jechuudha. Kaleessa immoo ganda duwwaa afurii bakkee namutti hojii dhaqee walgahii walitti qabanii jirutti haalli itti taa'amaa jiru haala yeroo ammaa wantoota dhorkamanii jiranidha jechuudha. Suuraa kaafatee walgahiin eeyyamamaa miti, akkamitti walitti qabdu kan jedhu kaasee seennaanni qaamonni walgahii sana walitti qabanii jiran yeroo dhiifama gaafatanii, isaan booda yeroo inni dhufee utuu misaa nyaatamaa jiru itti bilbilame waajjira poolisii irraa gara hin gallee jechuudha. Waajjira poolisii bulchiinsa magaalaa Najjoo. Dhimma kana qulqulleeffachuufis itti gaafatamaa waajjira nageenyaa bulchiinsa magaalaa Najjoo kan ta'an Obbo Alamaayyoo Namarraa yoo gaafannu, namni kun hidhamuu isaa sirrii ta'uu amananii, sababni hidhamuu nama kanaa waan hubannoo uumeef miti jedhan. Inni immoo xiqqoo hojiidhaaf ariifata. Inni ogummaa sanaan lafarra buusuudha kan inni ariifatee itti gale. Garuu immoo xiqqoo karaa biraa ta'e jechuudha. FB irratti nu ol ta'ee maal maal jedhee namni sun namni hojii dhageessun achi bahee baqate jechuudha. Kun immoo haala amma jiru keessatti gaarii waan hin taaneef, jala kana irra oolcha utuu hin taane, ogummaa mootummaan itti kenne sanaan lafarra buusee hawaasa kana laayinii itti galchuutu irra ture. Inni immoo isa kana isaati. Yeroo labsii muddamaa kanatti walga'iin magaalaa keessatti adeemsifamuun hojii seeraa cabsuun ta'uu jechuun gaaffii gaafatamaniif yoo deebii laatanis, walga'iin taa'ame walirraa fageenya ogeessi ajaju giddu galeeffateetu jedhani. Walga'ii taa'uun hin danda'amu nama afurii olitti kan jedhu sanaadha kallattii mootummaan qabateeru. Distance irra taa'amu irra taa'amee namni mari'achuu danda'a. Dhimmichi keesichi keesii biraatu hin taane, keesii dhukkuba kanaa wal qabatu, lafa rakkoon jiru hawaasni kun dhagaa hin jiru waan ta'eef, hawaasa kanarra deddeebi'anii barsiisuun dirqama waan ta'eef, kanaafiidha qaamni mootummaa kan inni mari'achaa jiru sadarkaa gandaati. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa Diggaa ogeeyyiin fayyaa qajeelfama ittisa dhibee koronaa hojiirra oolchuun fakkeenya ta'uu osoo qabanii heddummaatanii walgahii taa'uu jedhan. Bulchiinsi aanaa sanii immoo dhimma dhibee daddarbaa irratti leenjiin kennamuuf walitti qabamanii jira. Taganyee Daaqaa dabalata qaba. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa aanaa Diggaa yeroo mootummaan labsii labsuudhaan walga'iin kamillee sababa dhibee koronaatiif namoota afuriif isaa ol darbee geggeeffamuu hin qabu jedhee dhorkaa kaa'ee jirutti, waajjirri eegumsa fayyaa aanaa Diggaa namoota bakka tokkotti walitti qabuun waltajjii geggeessaa jira. Kun immoo dhibeef nu saaxiluu mala jechuun komatu. Ifaadhuma magaalaa ifaadha aanaa. Anni isaanii ji'a xinnaa 25 ol ta'u baay'eedha isaanii. Kutaan keessatti leenji'aa jiran waan hubattan qabdu? Kutaan keessatti leenji'aa jiran yoo jabaatte arabba siddistii taati meetirin jechuudha. Kanaan wal qabatee baay'ee rakkisaadha, hin sodaachisaadha amma sanni kan jennu. Sodaan waajjii qabu isaanumtiyyuu nama lama nama afurii walitti geggeeffamuu hin qabu godha mootummaa yeroo labsee. Amma immoo isaantu nama 25 amma nama 30 gidduutti walgahii deemanii ta'anii geggeessu. Waajjira eegumsa fayyaa aanaa Diggaa keessadha. Waajjira eegumsi fayyaa aanaa Diggaa buufata fayyaa 4 qaba. Buufata fayyaa arfan kana bakka lamatti qoodeetu buufata Arjoo Guddattuu fi waajjiruma eegumsa fayyaa aanaa Diggaa keessatti leenjii eksteenshinii fayyaa fi hojjetaan waajjira eegumsa fayyaa leenjii irra jira dhimma daaraa maadaa'u jechuudha damee raayyaa misooma dubartoota. Egaa isa kana xinnoo ishee dhimma daddarbaa dhukkuba vaayirasii koronaa kana wajjiniin akka qajeelfama mootummaatti kan hafee jiru natti fakkaata. Ani maaliif akka ta'e hin beeku. Sila ogeessi yeroo kana dhimma dhukkuba kanaaf kan inni xiyyeeffatee kan akkasiiti kan inni barsiisu uummata kanaaf kan inni dhimmi qabu ture, garuu leenjiidha kan gaggeeffamaa jiru. Maaliif akka ta'e hin beeknu, kanuma tokkotti waan taajjabnudha. Dhimma kana irratti itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa aanaa Diggaa kan ta'an obbo Jiraataa Gurmuu bilbilaan dubbifneef akkas jechuun deebisu. Eksteenshinii fayyaatu gandatti gadi bu'aniitu gara manatti deebi'anii koodii kennu miti. Isaa fi dhukkuba koronaa irratti waan jiru, dhukkuba daddarbaa hundumaa walii galaa hygiene sanitation irratti leenjii bal'aadha kan kennamee fi jechuun moojulaa kennamee fi akka isaan manaa mana deemanii koodessuu kana fixanii ol deebi'anii gabaasa isaa akka nuu kennaniif kennameen malee leenjii biraa miti. Itti gaafatamtoota buufataaf eksteenshinii fayyaa fi hubannoon isaa kenname garuu of eeggannoo irratti akka isaan hojjechuu qabanii fi buufati fayyaa immoo eksteenshinii fayyaa deeggaree akka inni dhukkuba kana ittisuu danda'u qofaadhaaf kenname irraa kanas waan tokko leenjii addaa qaama waamne biraa hin qabnu. Silaa kan hin jedhan waajjirri eegumsa fayyaa nama walitti qabamee kasasamuutu hin taane hawaasa barsiisuu qabamanii sirriidhaa, hojiin kun dogoggora uumuu hin danda'u waan jedhuufis ni kaase. Ee, beenna, dubbiin isaa akka inni dogoggora uumuu danda'u beenna, hubannoo akka hin taane akka namni nu gootu beenna, garuu qaama bulchiisaa waajjira faatii hundumaa beeksifneetu. Qaama mootummaa sektara aanaa jechuudha. Eeyyee, beeksifneetu uummatatti gadi bu'anii akka isaan hojjetan duwwaa waan tokko nu biraa waan hojjetan hin qaban amma. Achuma godina Wallagga Bahaa Gobbuu Sayyootti labsii yeroo muddamaa ittisa koronaa vaayirasii dahoo godhachuun mootummaan uummata dararaa jira jedhan jiraattonni. Jiraattonni aanaa sanii OMN'f yaada kanan mootummaan gocha kanarraa dhaabbachuu qaba jedhanii jiranii, bulchiinsi aanaa sanii dhimma kanarratti deebii kennuuf fedhii hin qabu. Beenyaa Shiramuu dabalata qaba. Godina Wallagga Bahaa aanaa Gobbuu Sayyootti maqaa siyaasaatiin hidhaa fi dararaa hammaataan uummata irratti raawwataa jiraachuu jiraattonni aanichaa himani. Jiraattota aanichaa gidduudhaa kanneen bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada isaanii kennan akka jedhanitti, bulchiinsi aanichaa qaamolee nageenyaa waliin ta'uudhaan namoota hedduu mana hidhaatti guuraa akka jiruu fi hawaasa nagaa irrattis reebichi hammaataan gahaa akka jiru dubbatu. Sa'aatiitti hojjetuu hin qabu. Sa'aatii itti ba'uu hin qabu. Asirraan nu ba'an abaaboo qallabduu, abaaboo akkas gootanii jedhanii sababiima dhiibbaa gurguddaadha amma magaalittii irra kan adeemsifamaa jiru. Keessumaa namoota gurguddaa tumanii, reebanii, hawaasa jaarsolii, abbootii baadiyyaatii kaasee mana nama dabaddabamee. Aanaa keenya Gobbuu Sayyoo irratti gocha garaa jabinaatiin uummata keenya reebaa jiru. Fakkeenya amma ganda Ongoboo, ganda Gambeelaa uummata walitti qabanii yeroo dhukkubni koronaa jedhamu kun uummata sodaachisaa jirutti walitti qabanii ati shanee deeggartaa, shanee gargaartaa jedhanii uummata uummatuma irra jilbeeffachiisanii uummata dararaa jiru. Aanaa kana keessatti namoota hedduutu hidhamee jira, amma calluma jedhee gaaffii malee deeggartoota abaa'oo shaneeti jedhamanii shakkamuu jedhamanii filatamanii keessaa funaananii qabani. Mee qaamni nama kana darara yookaan qaamni nama hidhu qaama akkamiidhame? Warruma bulchitoota biyyaati. Warri hundi isaaniiyyuu garee hundumtuu keessa jiru. Kan poolisiin aanaa keessatti hirmaate, kan liyyuu haayilii warra jedhaman keessatti hirmaatan, kan korra bittinneessaa keessatti hirmaatu. Jiraattonni aanaa Gobbuu Sayyoo kunneen akka jiranitti, kanneen mana hidhaatti guuraman illee mirgi namoomaa isaanii sarbamaa akka jiruu fi maatii fi hawaasa wajjin illee wal arguu akka hin dandeenyes dubbatu. Mirgi isaanii sarbamee namni gaafachuu hin danda'u. Namni yoo gaafachuu dhaqee itti daballasiinii jedhu, dhiibbaa ciccimaanis irra gahaa jira. Bulchaa bulchiinsa aanaa Gobbuu Sayyoo kan ta'an obbo Miidhagsaa Zambaabaa dhimma komii jiraattotaa kana bilbilaan gaafachuuf gara isaaniitti bilbilus dhimma kanarratti yaada kennuuf eeyyamamoo akka hin taane dubbatu. Nagaa jirtu obbo Miidhagsaa? Akkam? Nagaa keessanii? Nagaadha. Ani Beenyaan jedhama. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraatti ni bilbila. Bulchaa aanaa Gobbuu Sayyoo. Baay'ee. Tole, yoo eeyyamamoo taatan odeeffannoo tokko tokko isin gaafachuu fedheni. Eeyyamamaa miti. Dhumarratti, Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa weerara dhibee koronaa vaayirasii ittisuuf hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jiraachuu beeksise. Pirezidantiin baankii kanaa Darribee Asfaaw ibsa miidiyaaf kennaniin, baankiin kun mootummaa federaalaatii fi naannootiif gargaarsa birrii miiliyoona 8 kennuu beeksisanii jiran. Kana malees, bakka namoonni vaayirasii kanaan qabaman itti dandamatanis baankiin kun kennuu himanii jiran. Salaalee magaala Kuyyuu keessatti gamoo tokko akka hawaasni itti fayyadamu murteessineerra. Kanaan alattis magaala Wallagga keessatti, magaala Naqqamteetitti gamoo abbaa darbii torbaa, hoteelas, tajaajila baankis waan adda addaa of keessaa qabu, gamoo haarawaan kan xumurame jira. Gamoo kana yoo barbaachisaa ta'ee fi rakkinni yoo hawaasa keenya irra gahu ta'e, tajaajila kanaaf akka mootummaan fi hawaasni naannoo itti fayyadamu akka hooggantoota baankititti murtii fudhanneerra jechuudha. Gaaga'ama dhibee kanaa weerarri fiduu, gaaga'ama dinagdee weerarri dhibee kanaa fiduu biyyi tun akka dandamattuuf, maamiltootaaf dhala liqii xiqqeessuudhaan 4%tti gad buusuu obbo Darribeen himanii jiran. Naannoo tajaajilli baankii kanaa kennamuttis tamsa'inni vaayirasii kanaa akka hin uumamneef of eeggannoo garaagaraa godhamaa akka jiru pirezidaantiin baankii kanaa beeksisanii jiran. OMN ijaaf gurra uummataa irraa oduu isaa kanaa xumureetiin jira. Qophiilee OMN.